Du'a! Hojii nyaattu'a! Oromoo Oromoo nyaattu'a! Qeerroo bitamtu'a! Jaarsa bitamaawaa! Jaartii bitamtu'a! Oromoo! Osoo sabni kee walloorraa dhumaa jiru. Osoo sabni kee walloorraa dhumaa jiru. Osoo nafxanyaan saba kee fixaa jiru. Osoo nafxanyaan saba kee fixaa jiru. Nuti teennee laaluu waan hin taane. Nuti teenyee laaluu waan hin taane. Nuti teennee laaluu waan hin taane. Nuti teenyee laaluu waan hin taane. Oromoo walloo dhumaa. Oromoo walloo dhumaa. Nafxanyaan hidhannoo hidhatee Oromoo fixaa. Nafxanyaan hidhannoo hidhatee Oromoo fixaa. Loltoonni, Loltoonni, miseensi, miseensi, WBO, obbolaan keenya, namni 19 mana hidhaa jira. Ammaan kana, Gadhiifamuu qabu. Mirga isaanii falmatanii, Mirga isaanii falmatanii, Oromoodhaaf falmanii, Oromoodhaaf falmanii, isaan saamtuu miti, isaan saamtuu miti, isaan hattuu miti, isaan gudeedduu miti, isaan gudeedduu miti. Dhugaadhaaf falmu. Dhugaadhaaf falmu. Kanaafuu, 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 19 isaanii, gadhiifamuu qabu. Ta'uu baannaan, Ta'uu baannaan, ta'uu baannaan, ta'uu baannaan, qeerroon si duuba jira, qeerroon si duuba jira. Barataan si duuba jira. Barataan si duuba jira. WBOn namni 19 dararamaa jiran, dararamaa jiran yeroo ammaatti, yeroo ammaa kaasee dhimmaanni hin kennamuu qaba. Itti kennamuu qaba. Nuti WBO ni deeggarra. Nuti WBO duuka jirra. Nuti qeerroo adda bilisummaa Oromooti. Nuti qeerroo adda bilisummaa Oromooti. Nuti WBO ni deeggarra. WBOn, WBOn, dhiiga keenya, dhiiga keenya, ABOn, dhiiga keenya, dhiiga keenya, abbaa keenya, obbolaa keenya, WBO ni deeggarra. WBOn saamtuu miti. WBOn gudeedaa miti. WBOn mirga dhala namaa sarbaa miti. WBOn ajjeesaa miti. WBOn ajjeesaa miti. WBOn diigaa miti. Kanaaf, kanaaf diiguun ABO nurraa dhaabbatu. Bittinneessuun qeerroo nurraa dhaabbatu. Uummata godinaan diiguun nurraa dhaabbatu. Nuti Oromoon tokko. Nuti Oromoon tokko. OPDO, OPDO. Itti dammaqneerra. Itti.